Hayyee akkam jirtu daawwattu tokko kutaa darbe keessatti akkamitti akka paaspoortii ofii keessaniitiin galmaa'uu dandeessan isin barsiiseen ture. Har'a immoo kutaa lammaffaa irratti erga paaspoortii galmooftanii booddee qarshii keessan erga kaffaltanii booddee maal gochuu qabdu kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Qarshii erga kaffaltanii baankiitti kaffaltanii rasiitii keessan erga fudhatanii booddee maal gochuu qabdu kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Hanga dhumaatti na hordofaa viidiyoo irreen daddabarsinaa seeraan hanga dhumaatti ilaalaan sinin jedha. Asuma irraan waliin itti fufna jechuudha. Paaspoortii keessan galmooftaniittu qarshii kaffaltaniittu. Achumaanii qarshii erga kaffaltanii booddee kunoo bakka kana application number kan jedhu jira. Kuni waraqaa jalqaba gaafa galmooftan isiniif dhufeera jechuudha. Isarraa application number kan jedhu jira. Application numberii jalaati kunoo HA kan jalqabu kana maqaa nama sanaati jechuudha. Application numberii kan nama sanaati jechuudha kun. Application numberii kana qabattu jechuudha. Application numberii kana qabattanii ittiin paaspoortiin keessan akka kaffalame illee check gochuu dandeessu. Akkasuma illee waraqaa gaafa sana qabattanii deemtan asirraan daawunloodii godhattu jechuudha. Amma erga application numberii keessan qabattanii booddee akkuma gaafa jalqabaa sana kiroomii keessan yookaan browserii kan barbaaddan seentu achumarraan as online application jettanii search gootu jechuudha. Ammas akkuma gaafa jalqabaa sana apply for Ethiopian passport kana filattu. Amma kana gootu daawwattu tokko asirraa wanta home jedha, passport appointment jedha, requirements jedha, status jedha, about wantoota kanatu jira. Isin as jalatti statusii kana filattu. As jalaati passport status gootu jechuudha. Erga akkas gootanii booddee application numberii keessan kansila copy godhattan isinii galmeetti daawwattu tokko. Kan waraqaa keessan jalqabaa sana irraati application numberii keessan copy godhatanii bakka kanatti search gootu jechuudha. Isiniif galmeetti. Erga bakka kanatti search gootanii booddee waraqaan haala kanaan isiniif ba'a jechuudha. Waraqaan sun erga search gootanii booddee haala kanaan ba'a daawwattu tokko. Erga waraqaan sun haala kanaan isiniif ba'ee booddee kunoo haala kanaan request statusiin payment completed paaspoortii keessan completely kaffalameera jechuudha. Haala kanaanii ilaallattu. Kunoo haala kanaanii darbee kunoo baarkoodii kana isin gaafatu jechuudha. Ishee kana koodii kana isin gaafatu jechuudha. Gaafa ashaaraa kennuu deemtan waraqaa kanaa fi birri sartiifikeetii keessanii fi waraqaa eenyummaa keessan qofa qabattanii deemtu jechuudha. Wanti kan biraa kan isin barbaachisu tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu waraqaa kana karaa kanaan daawunloodii godhachuu dandeessu. Erga daawunloodii godhatanii booddee waraqaa keessan kana qabattanii ashaaraa keessan kennuu deemtu isiniin jedha daawwattu tokko. Gaaffii qabdan kamiyyuu koomentii irratti naa barreessaa. Gaaffii keessan ilaalee yoo viidiyoon kan hojjetamu ta'e viidiyoo isiniif hojjedha. Yoo immoo achuma irratti isiniif deebisate haala isiniif salphatuun achuma irratti isiniif deebisuu hin danda'a. Kanaafiyyuu gaaffii keessan koomentii irratti gaafadhaa. Yoo viidiyoon kun isinitti tolee laayik godhaa. Hiriyoota keessan akka qaqqabuufis sheer godhaan isiniin jedha. Hanga qophii biraa walitti deemnutti baay'ee.